أستاذ أبدي نجان سني فاتو كملتن. نقابل الحمد لله نقابل تيبسي فيا مالي تنامني واتي من أنجرا ما إني وانسا. سنت مو وريش. مالو دني بريفة ما كني أرجو دي أستاذ أبدي قرانا نو كاره جدي ني أنجرا. آه. الله قرآن رو برا قرآن مرة كو غانا مرة تنو كرات تري غاري بيتي. قرآن أجيبته فيتا أنا مش عارفة إنه بينو كربي. عجيب والله ما أجايبات إن جالت قرآن إيه نوغا. يا سلام مالي في برد ترين جالت تانا نفما كيتي كراتا يو برد نمبرتا. إيه نمبرتا. إيه دوغارا ببرد وان برد شندن دنيا سيتا مين دن دي سابر والله قرآن قرآن دن دي قرآن برد شندن دي سابر سلبادا قرآن لا فادا بر ربين قرآن كيست بري ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر جدا بل قرآن قرصاف أكلا في نجر راجدا لا فادا قرآن برشو دافس قرصافس وان وهن دافو لا فادا برد تلا أيه. أي إن شاء الله بودر كرانا بإذن الله ركون نجرشل إن كراي فيرن أي كراي بكركون قف أي كم سي قرأوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى تنقوله انقوبسي Yeroo keessa sin jala fudhata malee hin gahu maa'in daddaan kuttanii ani ittuma fuftu seeraan kun qabayyee galatama. عجيب والله هي قالت مثل انا جايبات با انك انا نمني كريستيانة هيك تقول انا جالتشو جايبه والله ما شاء الله ربين وان جالتك انا
سيفاكن قرآن جالت كان ربي سيفاكن والله نما تأمن سياتاسس نما كلام ربي تجري جتة فرتة تنجرات ربي سياتاسس ما الجنة unda ol gaafa ofii keetii fudhattee kooti jettee itti amantee galee ofii keetii qaraate kan gaafas kana caala si gammachiisa rabbi siif haa kennu maal jennare wanni guddaan isa kana. Ustaz yeroo quraanni dhaggeeffatu fakkeenyaaf yeroo quraanni qaramu dhaggeeffatu garaan kun rifata maal akka ta'e beekan nama waa hatee sababni isaa maal inni dhugaa rabbi. Yaa quraanni kun dhugaadha ati immoo fitraarra jiraachuu malta fitraa jechuun uumama rabbiin dursa jalqaba irratti nama uume jechuudha. Fitraarra namni yoo jiraate yaa macheem san qofallee osoo hin taane namni qalbiin isaa nagaa otoma qalbiin namaayyuu nagaa hin taane wallahi quraanni kun qalbii namaa sochu sababiin isaa rabbiin quraana keessatti quraana kanaan qalbiin namaa boqattii jedha alaa bidhikrillaahi tatma'innul quluub quraanni kun yommuu qara'amu qalbiin kamuu boqonnaa argatti akkasumallee dubbiin kun dubbii rabbii akka ta'e wallahi namaa gada hikmaa quraanaa keessaa jechuu isa kana so dubbii rabbiiti onnee namaa kana yookaan qalbii namaa kana kan uume rabbii dubbiin kun illee dubbii rabbiiti laal dubbiin kun dubbii rabbiiti onneen kunis kan rabbiiti isatu uume dabalataan immoo isa tofirkaa qaba isa tofirkaa qaba yuqallibuhaa kayfa yashaa akka barbaadetti isii gara gaggalcha so waligalatti quraanni ebeluuf warra gaafa duraa quraana arrabsaa turan iyyuu bar ittiin booji'aman egaa Waliid ibn Mughiiraa faan quraana rabbii arrabsaa ture maal jechaa ture maal quraanni kun dubbii namaati falfala maal jechaa ture garuu quraana kana dursa jaalatee quraanni kun dubbii rabbii ta'uu isaa beekee sigalee Sambooda hiriyoonni isaadha isa dogoggorsiisanii akka inni quraana kana fudhannee fi quraana kanatti namanne godhanii jennaan quraana arrabsuu eegale malee of jibbisiisuuf jechuudha. Namni tokko waan tokko gaafa jaalatee waan sana argachuudhaaf wantoonni garaagaraa gaafa karaa isatti cufanii waan sana argachuu dhabuu isaa yoo beeke yookaan dhabuu yoo barbaade waan sana ni arrabsa. Saniif warri gaafa duraallee quraana kana dhugaa ta'uu beekaniitiin jiran. Dhugaa ta'uu beekaniitiin jiran. Warri gaafa duraa quraanatti amanuu warri arrabsaa turanillee. Haa ta'uti garuu sababaa hiriyoota isaanii, sababaa biyyaa, sababaa maatii isaaniitti amanuu dhiisuudhaan quraana kanarraa oomga'an. Alhamdulillah warra gaafa sana kallattiidhaan rasuula rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam afaan isaaniirraa dhaga'an. Garuu islaamummaa hin fudhanne nutammoo alhamdulillahi rabbil alamin darbaan dabarsa namaaf namarraan qaba quraana kana fudhanne rabbiin galanni haa ta'u alhamdulillahi rabbil alamin warri rasuula ijaan argan fudhachuu hin dandeenye muraasa fudhatan nuti garuu rasuula utoo ijaan hin argin amanne itti fudhannellee itti amannellee alhamdulillahi rabbil alamin dabalataan warri afaan isaanii irraa dhaga'an warri dubbii isaanii sagalee isaanii bareedaa sana dhandhaman rasuula rabbiitti amanuuf quraanatti amanuullee hin dandeenye garuu nutammoo rabbiin carraa keenya tolchee otoo sagalee rasuulaallee hin dhaga'in otoo isaan ijaan hin argin otoo isaan illee ijaan hin argin alhamdulillahi rabbil alamin islaamummaa fudhan galanni kan rabbiiti kanaaf rasuulillee alayhi salaatu wassalaam obboloota koo yaadee jedhan nu yaaduu ga'an nagaaf rahmanni isaan irra haa jiraatu eegale warra otoo anan argin natti amananii yaadee jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam kanaafu warra isaanitti amanuu afaan qofaan isaanitti amanee miti warra quraana kanallee afaan qofaan itti amanee miti warra jireenya ofii godhatee ittiin jiraatu rabbiin hunda keenya nu haa taasisu kanaafu wanni qalbii keessi raase yookaan ammoo keessa kee quraanni wanni seenee fi kalaama rabbiiti rabbiin ofii isaatii yeroo dubbatu أفلا يتدبرون القرآن لو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أتومو كيسا قتين تلتي أتو دبستي والله كان جالسي هاوتا قرآني بكيدا كانت نما هاوت أتومو كيسا سيناني وان اني دبتو سيرا إسا كيسا جرو أكاتا غربا برمدو والكتا أكاتا إيسا فسوريسا نتي والكتاس أكاتا زيغالي أكاتا نمني نما ميدي
adabbii itti argatu akkaataa namni seera cabse adabbii itti argatu hunda isaa waan quraana kana keessa jiru akkaataa rabbiin ilma namaa kana itti kabajee fi ilma namaa qofa miti beeylada bineensa illee itti kabaje kana namni quraana kana dubbisee yoo bira ga'e ammoo wallahi kana caala jaalata alhamdulillahi ala ni'matil islaam wa ala ni'matil qur'aan kanaafuu rabbii waan ofi jaalatte kana ammoo waan ofii isaatii jaalate isillee si jaalachiise kana nama fudhatee itti jiraatu rabbi si haa taasisu جنة إن شاء الله.